maayidhaa given square is a side. Square tu nuuf kennamee jira. Square kun immoo maal qaba? Diagonaalii qaba. Diagonaalii isaati yaa jennu. Square kun leengeetiin isaa dheeraa immoo diagonaalii kana walakkaa isaa fayyadamii walakkaa diagonaalii kana fayyadamii square biraa uumee saayidii keenya wal qixa godhannee haala kanaatiin square biraa qaba. Square biraa ta'e kun immoo walakkaa diagonaalii kanaati. Saayidiin isaa dheerinni saayidii isaa walakkaa diagonaalii kanaati. Kuni AA yoo dheerata ta'e diagonaalii kun maal ta'a? Pythagoras theoremiidhaan diagonaalii kun under radical of A square plus A square ta'a. Kanaafuu meeqa ta'a kuni under radical to A ta'a diagonaalii. Kanaaf saayidiin kun immoo maal ta'a jechuudha? Walakkaa diagonaalii kanaa jechuun diagonaalii radical to A ni jedhe radical to A over 2 ta'a. Walakkaa isaa waan ta'eef. Ammas kan isa kanaa diagonaalii kun A ni jedhe maaliif addanarraan leengeessiinsa wal qixa waan ta'eef. Walakkaa isaa fudhadhuudha ammas. Walakkaa kanaa fudhattee walakkaa biraa foormii gootaa jechuudha. Inni ammas square ta'a jechuudha kunis. Diagonaalii kana ammas ni fudhanna. Walakkaa isaa kan ammas kunna. Walakkaa isaa erga kunne ammas square biraa arganna. Ammas walakkaa diagonaalii kana wal lamatti kunne square biraa uumna jechuudha. Kun square biraa uumna jechuudha. Ammas walakkaa diagonaalii ishee kana fayyadamneetu square biraa arganna jechuudha. Akkam goone haala kanaatiin jechuudha. Asii gad erga kaafne walakkaa isaa erga kaafne booda kanas walakkaa isaa square biraa arganna. Ammas walakkaa kana akkasitti kun. Ammas square biraa arganna jechuudha. Walakkaa kana ammas kun. Ammas maal arganna? Square arganna. Ammas walakkaa kana kun. Ammas maal arganna jechuudha? Square biraa arganna jechuudha. Haala kanaatiin walakkaa kanaa kunne kun amma infinite many square tos keessa jira. Baay'ee dhuma kan hin qabne square baay'ee tos keessa jira. Kanaaf square kanaaf eeriyaan isaanii tootaal isaa meeqa ta'a? Amma kan jalqabaa kana ni beekna eeriyaa waan itti meeqa ta'a? A times A. Yaani length times width. Kun meeqa ta'a? A square ta'a. Amma maal barreeffama? Diagonaalii keenya barreeffama. Diagonaalii keenya erga barreeffame square lammeeffaa immoo walakkaa diagonaalii kanaati. Kunoo as jiraatu. Inni immoo eeriyaan keenya lammeeffaa immoo meeqa ta'a? Ishee walakkaa diagonaalitti kanaa taati. Isheen immoo radical 2A over 2 times radical 2A over 2 immoo meeqa taati? 1 over 2A square taati jechuudha. Ammas square kanaatiif square isa kanaaf diagonaalii kan miti walakkaa diagonaalii kana kan diagonaalii kun immoo maal? A. Ammas square an ishee kanaa bira dhufnaa immoo square sadiiffaa bira dhufu. Square sadiiffaa kun immoo lenggeesiin isaa maalidha? Walakkaa diagonaalii. Diagonaalii kun immoo A erga ta'e kun immoo A over 2 kunis A over 2 jechuudha. Kanaafuu meeqa ta'a eeriyaan sadiiffaa keenya? Eeriyaan sadiiffaa keenya A over 2 times A over 2. Lenggees times width same jechuudha. Sanaafuu lamaan goona wal qixa jenneetu A square over 4 jenna jechuudha. Ammas maal goona? Ishee kana arganne miti eeriyaa keenya. Eeriyaa square kana arganne. Amma immoo walakkaa ishee kana fayyadamna jechuudha eeriyaa keessaa. Isheen kun immoo eenyu ishee? Diagonaalii kana baruu qaba. Diagonaalii kun immoo maali? Diagonaalii kana argachuuf immoo akkuma diagonaalii wal qixa Pythagoras theoremiidhaan ishee kana yoo fayyadamnu under radical of A over 2 the whole square plus A over 2 the whole square fayyadamnaa jechuudha. Wal qixa jenneetu maal fayyadamnaa? Under radical jennee deebineetu maal goona? A over 2 the whole square kun meeqa taati? A square over 4 plus A square over under radical of 1 over 4 plus 1 over 4 komini baafne A square kun baafna. Isheen kun immoo lama jala afurii A square taati. Lama jala dafti lama radical jala dafti afur immoo lamaa baati A ni deebi baati. Isheen kun maal diagonaalii keenya jechuudha. Amma gara diagonaalii keenya erga ganne saayidii isaa immoo maalidha? Diagonaalii keenya kana meeqa ganne? Radical 2 over 2A arganne. Saayidii ishee kana walakkaa isaatti kunne waan ta'eef walakkaan ishee gara natti hafte immoo meeqa? Radical 2 over 4A taati. Walakkaa ishee jechuun walakkaa ishee kun tokko irra lamaatiin baay'inaa. Kanaafuu eeriyaan meeqaffaa keenya eeriyaan afrikaa keenya meeqa taati? Ishee kana walakkaa diagonaalii keenya. Ishee kana walakkaa jechuun lamaa fudhatu. Yoo barbaanne immoo times 1 over 2dhaan baay'inaa. Walakkaa waan taateef. Kanaafuu meeqa taati isheen? Radical 2 over 4A the whole square taati jechuudha. Isheen kun meeqa taati square? Radicalii 2 maan baati miti radicaliidhaan baddi. Isheen jalaa immoo meeqa taati? 16 taati. Afur square jechuun kun immoo A square taati. Meeqa taati? 1 over 8 A square taati. Haala kanaatiin jechuudha. Kana egaa
area keenya meeqa qabna? Sum of area keenya area 1 plus area 2 plus area 3 plus area 4 jecha haala kanaatiin itti fufnaa jechuudha. Aga infinite Sanakuma area 1 keenya meeqa argannee jirra? A square argannee jirra. Area 2 keenya meeqa argannee jirra? Kunis jira area 2 keenya 1 over 2 A square dha. 1 over 2 A square dha. Area 3 keenya meeqa argannee jirra? Asuma jira A square over 4 dha. Area 4 keenya meeqa argannee jirra? 1 over 8 A square argannee jirra. Kanaafuu A komedi kana jijjabaa kanneetu A square keenya komedi addanatti tokko jirti 1 over 2 argina asirratti 1 over 4 asirratti 1 over 8 plus irratti uffatuni illee haala kanaatiin dhufaa jechuudha. Amma kun immoo 1 over 2 1 over 4 1 over 8 edhaa waliin garamitti approach godhaa deema gara 0tti approach godhaa deema. Infinite case kun immoo infinite case waan ta'eef same infinite case itti isaan isaa argannu jira. Innis immoo gn equal to g1 over 1 minus r kun ratio keenya kamiin arganna 1 over 2 kana kanaaf 1 over 2 malati 1 over 4 immas kanaaf 1 over 2 malati 1 over 8 is 1 over 4 1 over 2 malati kanaaf argin keenya 1 over 2 right. Kanaafuu a square into g1 over 1 minus r ni fayyadamna don infinite ni series keenya. Kanaaf a square goone g1 keenya 1 dha 1 minus 1 over 2 dha argin keenya kana ishee kana kuma arganna 1 over 1 minus kana jechuudha 1 minus 1 over 2 jechuun haala kana 1 over 1 over 2 arganna. Isheen immoo over 1 irratti fokkisoolee baay'ina ishee kana fokkisoolee baay'ina kunni bakkee kanaan miidhagaatti nama laati jechuudha. Gabaabumatti isheen kun miidhagaatti a square taatee nama laati kanaafuu 2a square ni isheen kun maal jechuudha 2a square jechuudha the sum of the areas of all the squares. Square of the system is 2a square equal to 2a square equal to